واتوتا اوروميا نيوز نتورك ودو امنو ركبه اسنت همنام ودو امنو ركبه خيزتي كيبا اوروميا غودين ابورنا مغالا مويالي غند دووا لما خيزتي ابلا كوداتور بكوما لما بي كودا سدت اجيتا جمله وراني ليو بوليسي سومالي امه اورومو نغيا ايرت راوتنين لوبون نما لما خند برته هوغوتو نمني ترباتم خمبيرا مداواني جراتو ايران كانكين hospitaloonni magaalaa mooyyaalee hundi guutamanii jennaan garii warreen madaawanii gara hospitaala magaalaa yaaballootti kan geeffamaa jiran tahuu isaanii maddeen Oromia News Networkiif magaalaa mooyyaalee irraa gabaasan. Akkuma yaadatamu ji'a tokkoon durallee waraanni agaasii wayyaane magaaluma mooyyaalee tana keessatti jiraattota Oromoo nagayaa irratti rasaasa roobsuudhaan nama 13 kan ajjeesanii turan yommuu tahu ajjecha waraana agaasii kana jalaa baafatuudhaaf namni 70,000 shallagamu daangaa Kiiniyaa qaxxaamuruudhaan rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa jiraachuu isaanii yeroo garaagaraatti Oromia News Networkiin gabaasuun keenya ni yaadatama. Daawwattoota keenya odeeffata jiraata magaalaa mooyyaalee irraa nu dhaqqabe akka armaan gadii kanatti isinii dhiheessina. Oromia News Network irraa isin bilbilaa jira. Namni hin dandamanne guddoo madaa'e. Namni madaa'an muummeen qabdu kan balaatti yaaballoota dabaranii namni lam dhibiin hin jira. Namni madaa'e nam meeqani ta'a? Nam 70 ga'a. Dhiirame somaleen tuttee waajjirri poolisii yaade. Waajjir poolisii kan magaalaa mooyyaalee Oromiyaa. Tole. Dhubbee haatee dhagaacha waajjira haatee makalaatii haalee dhubbee kana jirtuullee dhabdee. Achitti qeerroo mitiillee dhagaan nama haatee ofirraa qeerroo keellallee dhagaan aanaan boombii tokkotteeti. Boombii bifa dhagaatiin darbattee uummatee buufee qeerroo ta'e. Altiin jala jeeroolee siidhanii magaalaa mooyyaalee. Wanni boombii darbattee shubbukillee keessa tokkittee namdoo. Aadee dabram sadii amma ani waan kee jiru qabu labdi waraanumaa labdi waraanumaa magaalaa jalaatiin katabaa keessa makalaatii as jira poolisii leen yaaddee jirti ammallee qawween nama dhufu mataa isii kote mankote. Warri qawween nama dhahu kun eenyu? Eegoo malee nama dhaa jiru makalaatii an amma durum jirtu osiin qawween boombii nama darbattee leedduu jirtu osiin shubbukii nama adeem leedduu jirti makalaatii an achi jirti. Ishii irra fudhatee wanne kan illee ni jirti. Boombii illee makalaatii irra fudhatee uummata anaa ta'ee waan jiraa jiru. Yoo kan makalaatii an bira jiraata ta'ee hawaasa irratti boombii darban sila tarkaanfii fudhachuu qabdii miti. Akkasi. Tarkaanfii tokko illee fudhanne akkasii makalaatii waliin jirti. Isuwwan warree ittiin dandeenye. Haalli amma nu waraanas labdii waraanuma amma nagaan hin jiru labdii jirna ni keessa hin jiru. Keessa deeteen jira ittiin ammoo qawween darbatti fagoo deeste nama dhuunfiitti waan akka jira qophiin jira. Amma ammaan sana qawwee dhaanaa jiru qawwee. Tole gaggala tuma yaadan alattaniif. Ayyee gala tuma dillee. Daawwattoota keenya jiraataan magaalaa mooyyaalee irraa dubbifnee akka nutti himetti hamma yeroo ammaa nuti isaan dubbifne kanatti somaaloonni qawweedhaan uummata keenya a'achaa jiraachuu jiraataan kuni nutti hime. Kana maleedhaas boombii. Uummata keenyaan har'aan tana galaafatan san waraana makalaakiyaa yookaan waraana agaazii wayyaaneerraa fudhachuu isaaniitti jiraataan magaalaa mooyyaalee kun nutti hime.